لكن خليس اللي والله أنتم ما لبوس إنجي أورمو ده مؤامرة متجري جدا إستدل لك كوتة قلت مؤكم ما مارا نونجا كلام معلومات نقولش أوفني كنا مؤكم هرجع سومالي جانكنا سومالي توفني قلتن مؤكم جيمان دبوب جانكنا دبوب توفني قلتن مؤكم والله جانا كرت سوداني جانكنا سوداني توفني قلتن مؤكم يدوبين جتشو تاني جرت سبون تاني قطورة جولك أشتجرا سبونا قالوا كان دكتي ترى لا كجرو أرسي لما لا أرسي دامتي بيكا نمرة قطع أكسر مراتي كنا راكورتني كرام بينا وانكم بروح رافستة بروفستة سينا نسين قافت تلقوا بالتيمودا غرا أمانتم غرا سلمين نتيجي غرا أرموم نتيجي بروح المكتي ولا جيس جتام ومالك تام قافر التلمون قدرت ولا ممكن كنا تلقى كم جتام لكن خليس اللي ولا أنتم مالك بوس إنجي أرمو ده مؤامرة متجري جتان إستدل لك كوتة قلت مؤكم ما مارا نونجا كلام معلومات نقولش أوفني كنا مؤكم هرجع سومالي جانكنا سومالي توفني قلتن مؤكم جيمان دبوب جانكنا دبوب توفني قلتن مؤكم والله جانا كرت سوداني جانكنا سوداني توفني قلتن مؤكم يدوبين جتشو jaamtu malee saree jandi kan jette Oromoon jara keenya agarte utubaan tokko hammatti isa qabaatu hagatti dhiiban qabaa jette Oromoon nu dhiisa walaa dhiifnu Oromoodhaan agarte walii gallee wajjin adeemu yoo kun taamuu dhabe akka kana caalu dhufu deema wallahi dhugaa walitti himna dhugaa dubbatanii jaallatanii akka kana caalu dhufu deema hasa wallo bakka tarasa baanin qaba yeroo nama keessa yeroo nu dhiisa jecha baanin nama ba'u miti yeroo nu dhiisa jecha baanin nama ba'u miti namaana Inji waa kana deebite amba kutana siyaban ka buruben injin طيب asirratti cinasan wanni juu barbaade wanni nu isa juu barbaade maali sifin deebisa asirratti galatoomi nu isa bakkitti juutuni agarte lolani orkatuunis dhiirumma eessanii goguunis dhiirumma taa'uunis dhiirumma wanni nu isa juufi as keessa ushaa janarree gurri takkitti maa jetti Oromoon sirriidha yoo oo jenne maqaan oo kun hunda walitti noomata Oromoodha jenna beekan amma keessa baaftee kun Oromoo miti juu hin dandeessu abbaa fedhee haa ta'u dhugaan sin jaani dhugaa dubbanneef jaalaltiin baddu jechuun dhuguma walitti himnee wajji deemna kun agartee yoo oo jennu dhugaa waliin nu baadhatti Oromoodha jetti jechuun walitti dhufte Oromoo gaa jennu Oromoo kutaa kudha takkaa guutuudha malee Harargee qobatti Oromoo miti Walloon qobatti Oromoo miti Wallagga qobatti Oromoo miti Jimma qobatti Oromoodha miti wanni nu dhiisaa juuni barbaadeef jechuudha garuu as keessatti nama agartee Harargee keessa lola kana dhibbatti hin deeggarree jira Walloo keessa nama hin deeggarree jira hayya anaafatti ni deeggarra tayyib Jimma keessa waan kana nama hin deeggarree jira Arsii keessa waan nama kana hin deeggarree jira garuu ammoo namni hin deeggarre sun dhugumatti miirri Oromummaadhaa qaamni Oromummaadhaa onnee sarraatti dhagameeti kajuu malee agartee sodaa waan kanaati miti beekan yoo agarte namni kun walirraa nagaan taa'e miskiini nagumaan dalagatee bobbeekan anis miskiina karaa kan dheebodhee tumaan dhufu waa xiyyaara samirraa gadi hin buune jechuudha karaa kan taa'ee deemee tumaan dhufa gaara kana keessatti taa'ee rakkadhee beelee dheebodhee lolee bakka itti lolamus bakka wanti jees kadhadhee nyaadhee Harargee irraa taatus ilma Oromoo irraa nyaadhee bira darbe jechuudha Arsii irraa taatus garuu ammoo jara keenya asirratti akkuma dhugumatti akkuma Oromoo bal'inatti walii galatti namni agartee guddateef agartee beekamtii qabaateef addunyaa hin xiinxalu wallaalaa ta'eef ilmi namaa ittiin taphata dhugaan jirtu kanuma inni fudhatee si fudhatee ni fidee inni arrabsaati addaan taa'ee rakkoon qabu jechuudha namni agartee dhugaa takka agartee firummaan hin baddu dhugaa walitti himanii yoo wajji deeman jechuudha takka mushkilaan qabdu rakkoo takka illee jiru jechuudha ooyyee salaamu alaikum Assalamu warahmatullahi Asawallora wala ma fi saddeet afitatu achi booda carraa takka takkaan fudhataniitti dhugaa jirtu gayyaafna abbaan fudhatanii fudhata san kiifta laa kanatti as gubbaa sa'uu kana ummanni arusiidhaa kun ummata kabaja qabu mihamma garaa gubbaa dhaabbatanii turuu karaa keessaa fuudhanii kutanii fannisettu ummata kabaja qabu kana waa takka wanni isaan kadhattuuf hin jiru waa takka wanni waan isaanii haasottuuf hin jiru booma isaanii numa naasayna Maalifin asirratti waan isaanii haasottaniif gootummaa himatu ture nu caalii ummataatti caalii Oromootu jiru hamma garaa gubbaa dhaabbatanii tiruu fannisan kabajan qaban isaan wallahi akka harreetti hamma garaa keessaa kutanii dhaaban juwaar isaanii kan kombootaraan kuffise dhuguma kuffise harree kuffise malee nama kuffise juwaar isaanii kami qabsaan harree kuffisutti qabsaan harree kuffisee jira garuu waan kana ta'eef gubbaa kana atani ummata arusiitu nudisa haa qabani miskiina isaanii tokko qabnaan Walloo kudhan qaba itti fiduu qaba kalas garaa gubbaa dhaabbatanii tiruusaadhaa garaa keessaa kutanii hamma fannisanittu kabajni takka ilma arusiidhaa biraan bawas anu kabajaan akkana ummanni arusii akkana jettanii waa takka ilma Walloo taatanii gadi baatanii waal kutaa arusiidhaa naasan na dhaggeeffadhu isa ummanni kun kabajan qabu waal kabajan qabneef garaa gubbaa dhaabbatanii tiruu kutaniiti akka battitti Hestaliidhaan qabatanii gatan ofirra. Siigala.
Haasa biraa haasotte haasa'uu dandeessa. Haasaa Rusiidhaa garuu inuma naasiin as gubbatti uummata Harargee, uummata Jimma, uummata Oromoo kutaa kaanitti waan isaanii haasa'uu qabdi. Sheekan isaanii akkamitti quba hin qabne quba qaba guutumti isaanii. Hamma takatti quba qaban guutuun isaanii miidiyaa fayyadaman. Mee wannumti Arusii jettu kan miidiyaan fayyadamnaa jirtu arsii akkamiin guutumti ishee Arusiidha warra biyyaa jii. Biyyaa himii kan soodii kanatti nama tumsiisutti jiran. Mootummaan biyya isaanii keessa hin jiru. Milishaan biyya Oromaa keessa jiru biyya isaanii keessa hin jiru. Hintabu nama biyya waan argaa ta'u miskiina Arusiidha warra balkaaba hamma tiruusaadha kutanii fannisaniittu silaa an addasa mataa kiyyaatiin oon miskiina Arusiidha arge warra balkaaba tiruudha kutee fannise. Mukarrattan katee biraa deema waan akkas ta'eefu gubbaa tana teessanii uummata Arusiidhaa nu dhiisa uummanni Arusii kana hin dhiisa qabsaan isaanii du'eemi nama du'e namni inni du'e inni jiru takka qabsaan qaban hamma biyya hamma biira isaaniitti kan tiktookii gubbaan waaf. Biira Arusiiti moo biira Arusiiti mi jawwaaluma kana nadhoma han tiktookii kana gubbatti arge keessa nadhoma Arusiitan argeewwan jalqabumaa. Wait, mereka wattiin kun galatoomii waan kana beeku miskiina Arusiidha akkana Arusiidha Arusiin miskiina qaba isa har'a miskiina janiin biraan darbatuun boru as garagalee jawwaal hoggaa bitatte nu arrabsutti maal juttir miskiina Arusii yoo bakka gartanitti kutaa gata haasalaman ilmaan harreedha juwaan isaanii harree kuffisuu malee mootummaa man qabu uleessa mootummaa fuudha. Laki kaleessa ilma wallontummaa lagguus inje Oromoodha moo Amaara moo Tigree jettan eessatti lakkoota galchita moo akkuma amma Amaara nuunjaa kana Amaarummaatti nu galchan oofanii gana.